Odeeffannoo sirna nyaataa. Nagaa akkam jirtu? Sagantaa odeeffannoo sirna nyaataa kana qopheessee kan isiniif dhiyeessu aan ogeettii fayyaaf sirna nyaataa Maqdas Asaffaati. Har'a isiniif qabadhee kanan dhufe nyaata fayyaa keenyaaf faayidaa qaban keessaa waa'ee ocholooniiti. Ocholooniif faayidaasaa. Ocholoonii nyaachuun dura qulqulluu yookiin kan hin tortorre yookiin kan hin shaagganne ta'uusaa hubachuun barbaachisaadha. Kan tortore fayyadamuun dhibee kaansarii isa yeroo ammaa kana baay'achaa jiruuf nama saaxiluu ni danda'a. Ocholooniin gosoota nyaataa kan akka pirootinii, kaarboohayidireetii, zayita fayyaa keenyaaf gargaaru, vaayitaaminii fi albuuda hedduu adda addaa fi faayibarii of keessaa qaba. Faayidaan isaas dhukkuba kaansarii, sukkaaraa fi alzheimer ittisuuf faayidaa guddaa qaba. Dubartii ulfaatii fi guddina daa'immaniitiif baay'ee gargaara. Furdina qaama keenyaa to'achuuf illee gargaarsa guddaaf kenna. Fayyaa onnee fi lafee qaama keenyaaf baay'ee gargaara. Rifeensi keenya caccabee akka hin harcaane ni fayyada. Dhiphinaaf fajajuu ittisuudhaaf kan kana fakkaatan yommuu gargaaru, beela dhaabuudhaaf illee baay'ee nama gargaara. Guyyaatti hammam fayyadamuu qabnaa? Ocholoonii guyyaatti hammam fayyadamuu akka qabnu itti aannee ilaallaa. Sabiskiraayib, sheer gochuu hin dagatinaa. Guyyaatti ocholoonii barruu harkaa keenya tokko yookiin daakamaa fallaana shaayii 2 qofa fayyadamuutu nurra jira. Kanarra caalchisanii nyaachuun dhibee akka ol deebisaaf teessisaatiif itti dabalees furdina barbaachisaa hin taane namatti fiduu danda'a. Namni alerjii ocholoonii qabus fayyadamuun irra hin jiraatu. Egaa barumsa irraa waa akka argattan nan abdadha. Sirna nyaataa irratti odeeffannoo waan barbaaddanii koomentii irratti naa barreessaa. Qophii itti aanutti hanga wal agarruutti nagaan turaa.